Dirreewood. Sagaleen tun sagalee Eliyaas Hiyyaatiinsaa. Ni dhufeessa? Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullaahi wabarakaatu. Akkamii seenuun hin danda'a? Haay, mana keetii mi seenuun hin danda'a jettee na gaafattaa? Seeni haa. Lakkii, salaamtaa eega gaafatanii booda nama mana keessa jiru seenuudhaa fi seenuu dhabuu gaafachuun dirqama. Maaliif jennaan namni keessa jiru maalitti akka jiru waan hin beekne jecha saniif ilaal seenuu ka gaafatan. San dhugaa keetii. Wanti akka diin keenyaa bar nama gammachiisu hin jiru. Amma laaqana qopheesseetiin jira, nuufiin naqaa kottu ol ba'e haa duba. San dura garuu bar sa'aan sa'a salaataati beektaa, sa'aan salaataa waan dhiyaate jecha nu kaasee masgida deena. Haay, maal taatee isa illuu ganama akka salaanii narraa cabe siin himne? Ani badii irraanfataan heddummeessa, ijoollee haqqanii jettuuti biizii na godheetiin har'a irraanfadhe yoo bar tole akkas taanaan salaateetiin dhufee. Hayyee, uma anis hanqasu quraana dhageeffachaatiin si eegaa, dafii koo garuu guu deebite. Taate. Maal maal dhiiroo, bismillaahiti. Uffa. Aboo, dubbiin sagaraa tanaa tuni jabaatte akkamisa. Akkamuma taanu wayyaa dhiiroo. Yaa dhiiroo, eekkamtu mala. Hayya. Uummanni mooraa manaa kuni rabbi sodaataniisa. Hayya. Saboo namni akkanumatti jiraataame. Bismillaahi. Akkamitti namni mee deegii illee ijoollee hin qabnu, nuti bara ijoollee hin qabnu mana keessa. Warri mooraa tanaa ijoollee hin qabnu haya. Maalumaatu akkana fuudhee achi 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 waa dhudhuubasa. Hayya. Namni guddaan akkamitti bishaan qabateen seenu? Tu! Aboo, wallaahi maalum aboo, ani osoo naatee hunda si hudduu ol qabeetiin laal akkasi gara basina. Assalaamu alaikum ajara. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Maalideen? Idilaafi ayinne bo. Maal immoo maaltu si Mee as deem. Maaltu naaltini miti. Maal taate, dubbadhu haa? Aboo, ani laata kini sin jee. Sa warri mooraa kanaa hundi nama guddaa mi? Mooraa tana keessa daa'imni jiru hundi nama gurguddaadha. Akkanuma fuudhee achi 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 waa dhudhuubee waan harkaan fokkatu. Higa akkamiin akkamiin jiraan nama? Sa maal baanta dura? Saboo, sagaraan tun jiruun qabduun siin jee moo? Haay, mana fincaanii taatu dhiisi, furmaanni guddaan suma bira jira. Ana bira moo? Furmaata akkamiin na bira jira? Jechuun haa manni fincaanii akka qulqullaa'u yoo barbaadde, keessummaa ta'e tan abbaa mana keetii bira dhuftu, tan si bira dhuftu, tan dhaabbii hin qabne tana isaanuma kana yoo hambiste manni fincaanii qulqullaa'ee beeki. Nama na keessummaan xiyyaanii gudhufte waa hundasi baaqa callaa isii ala fedhattee dhufti laal. Eenyu jaakana? Keessummaan xiyya. Nurraa dhiisi gaa Ashraf. Mana keessan keessummaan dhufu. Mana keenya keessummaatamti dhufa. Lakki, ana qofa bira manguddoo keessummaa dhufti, isin biraahu manguddoo gurguddoo dhufa. Amma gurbaan hin gaddaa kunoo kakalee as jiru san ka amma har'a ganama kanaa duru dhufee beekaa gaa. Inumaa san laal sagarumaa gandaa harkee hin beekuun siyaa sagarumaa hin beeku asumatti ol fiigaa wala laal. Ganama dhufa, saa boodaa dhufa, zaajaa dhufa. Amma gurbaan hundana qabu baga isiniin ga'een jaaseen jeeti mana kee ol seenee silaa mana keessa namni akkasitti turaa beekta. Mana seenee ol deebi'eeti sagaraa seenee sa'a qabeef sa'a takka taa'e waan kana yaadaa nan gaafatin. Sagaraa keessa moo? Ee inni. Amma furmaanni mee maali? Furmaanni maali mee? Furmaanni moo? Furmaanni gaa warri mooraa sanaa hundi wal taanee keessummaan si bira dhufaa si bira dhufaa osoo hin jedhin manni ilaal itti wal morman osoo hin cufamne duwwaa oola jedhan. Duwwaa oolee bira jedhan manni itti wal morman takkummaadhaan gamtaan wal taanee warri ganda kanaa warri qe'ee sanaa gartee warri mooraa sanaa namuu baasaa buusii waan irra gahu qarshii 300 irra murteessee hin jiran. Ani itti amane naatee yaadni kun dhugaa'ee 300 jettee kana itti gaafatamtuu mooraa ati waan taate jecha ni kafalla. Akkana kunoo sagaraan haramuun dirqama laal. Akkuma qulqulluumina mana keessaa nazaafaa teenye eenee bareeffannee deemnu kanatti laal sagaraan mata duree taatee inumaa sagaraaf dura kan nu qabna. Dhaga'ime dhugaadhaa mana daran qulqullaa'uu qabdee. Akkamiyyoo naan jette laal nuti hin beekne malee arabni maal jaanni beektaa sagaraa tanaan. Beeturraa jaani boo. Dhugaa na'am arabni akkas jaan. Taate bakka ani masgiidaan deema abbaan dhufeen kafala. Tole. Hayyee. Tole. Ajaa'ibaa usaa. Unoo namuu tole jee jira. Namuu 300 ol kenneetuma akkasitti irraa haxooyinaan jaa. Yookaan immoo an dubbiin bushaa bira jirti bushaan sawaanii irraan baasu. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ماليدين. عيد العافية. أكم يوم نجامي؟ نجاي مامي. فيادة. فيادة. جوابي. أكم نجامي؟ الحمد لله. أي مامي تايمي؟ متى؟ أكمي. نجامي. نجاي مامي. فيادة. فيا الحمد لله. برمود ما مسجد هذه موتين. إيه. ولا خي شوفات أنا بر ست علمك إيه. أكم يوم أن خي أخمتك دكنا أيانا وست مفكات وما اليوم. إيه أرانتنا أخو في أخي. مناس ودون فران تولشي نتيس نتي ولسينتي أرا أخو ما في أخي. هاي ما أنت التتي يا سجرتي. إسين سجارة إذا سنة تشندفني أسمع جرتي لا ولا ما خانة جرتين ساو. وتشوسين بيتا نبيتا. وما تكا وكمان هاميلين شبتيتما. أكانوا متاسمة هاسما كانت تجد الديمو ترتي. هاي تنافين جولة جدور أبي جولة قدات شفت نور فتتها كلنا راجورة إسين أجر مالي وتنافلك هاي. Ijoollee daami waan kana waan agartee hunda kanaas fidiyetti saniis fidiyetti ani immoo waa illee harkaan qabu. Marhaba duuba haati warra kiyyaa foon takka siin finne. Ganaa hin finne ganuma sa'aan illee ganaa waan ta'eef jecha ganaa nutti hin finne ganuma fitti. Aya hojiitu itti heddummaateensa suma yaadatte booda hoo. Samaaf dararta samaaluma taate ati mee dhiisi mee yaaboo ifi faati akkanatti dhiyoo tanaa waan qosi dhukkubee fayyite. Naas hin jee haa qabi yoo tana waliin goone maal walii goonaa mi ollaadhaati ollaan haqa walii qabaati. Awwa rabbi si haa kennu yaa rabbummaan si haa. Mana irraa guddisi gaa'ee. Haaya haaya rabbi. Akka biroo nagee qabda. Nagee alhamdulillah. Mirqaanaami. Nagee wallaahi. Bakka walii dachaa nagaa harmanaatiin ichi deema. Hin teessu. Lakkiin hin deemaa dhiisi. Haaya. Haaya mee deem gaa malaayikaan khayri si haa ziyaartu. Amiin. Mee deem haaya. Kono belan. Boona guute mu nama fakkaatu laal. Dibii inni dib godhu cufa guun dhagee harkan irrii barra bu'uura. Amma gaaraan ni dhufa. Laalaa kun okaa akka ogoro tola. Dhufe. Hayaa dhufu gaafaaniin ba'aafi. Hottu mee boo. Ka huccuu namaa hodhuu malee jiruu ta'e hodhuu hin beekne. As deemme. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Akkaniin jee dhagee boo. Qarshii 300 warri mooraa ol taane. Hamaaliiti. Hamaaliiti. Ee. Duuti biyyaa wajjin wanni biitii hundi itti wal taate wal ta'uu qabda mooraan guutuu wal taane birrii 300 gaasa saqa keenya keessa baafne sagaraa ta'e irraa xara hin enne. Namoota akkamitti wal mari'attanii wal marii ta'itanii narra murteessitan godhe. Ee haa teenyu haa dhiifnu kuni gamtaadhaanii guutuuf simame innee sirraa dhufne amma qarshii 300 baafta moo hin baaftu. Akkamitti 300 guutuu. Waan dirqama ta'eetii niiraa tana kannitamoo kannituudha. Dubbiin ta'e. Maya jara rabbi kan sodaadhu. Mana xiqqashoo tana keessatti hin galaan kophaa kiyya. Ni beeyta. Si biratti nam sagali moo meena bira kophaa kiyyaan gala. Maya jara rabbi sodaadhu. Hudduun takkaa fi hudduun sagal wal qixa. Waan mooraan guutuun itti oltee mooraan tun gaa murteeffattee achi lafa keesse ni baafta moo hin baaftummaati? Hin baasan. Hin baastu? Hin baasu. Hin baastu? Hin baasu. Taatee dhiisi gaas mataarra dhadhoobbatta. Bakka. Kophaa mizaanaati lafa naa kaa'a. Namayyuu ka lafa kayeessan mizaaneeti mizaanaan kafalla. Kanaafuu lafa naa kaya ani kophaa kiyya ka kiyya. Ani haa jara taatu waan addaa waan magaalaarra oolee gartee nama bashannansiisee adda nama godhu. Hunoo egaa magaalaa inninis akkanaa ni jira jeetumaan lafa sii kaaya maal rakkoo qaba deema amma. Kophaa kiyya naa kayi kiiloodhaan mizaantaniiti akkasitti wal qixa kafalla. Haya. Akkamitti 300 maal irratti moo? Inumaa waan feetan fiddanii malee kophaa kiyyaan poppoo bitadheetiin mana keessatti hin fayyadaman. Akkasii. Haya. Haya. Haa ta'u jeesa. Samoona haa ta'u jee gurbaan misaan alaa kaaya leencalloo akkaminiiro. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Keessummaan nu dhuftee aboo. Macaalideen. Iid al-aafiyaa ol seeni mee? Iliyaas nagaya. Fayyaadha. Fayyaa. Nagaani. Nagaya maami. Dhiisi haa yoo fiyaanaas jara dhiisi dhiisi dhiisi. Nagaya. Nagaya maami. Fayyaadha. Fayyu maami. Nagaya haa. Nagaya. Akkamitti Fayyaa. jirtan? Mee taa'i nagayaami. Fayyaa. Fayyuma alhamdulillah. Galata Rabbiiti. Fayyaadha alhamdulillah. Odeessi. Nagaya. Fayyu maami ati. Akkamii iddii arafaa irraan tana? Bareeddu. Bareeddu yaaboo kunu amma Maammadis dhufe. Amma si jala miilli isaa amma gabbe. Amma nu dhufee bar. Anuma akkanumatti cal. Maammad kam? Maammad haa kanuma ganda keenyaa kana. Kamooraa keenya galu? Kana ollaa. Yaa boo inni bara hedduu nama gaariidha. Hedduu nama gaariidha wallaahi ammaan tana na dhufeeti akkanumatti hin taa'u jira eega baree warra. Wahuma takka warkaan qabu nu sii beekta. Akkanumatti hin taa'u jira anumatti ol seeneetuma amma waan takka takka na kannee bara amma manaan sirraa tolche jee miciyyoo fi succuu biti jee maallaqa na kannee. Yaa aboo Rabbi irraa haa jaalatu. Aboo Rabbi irraa haa jaalatu. Meediis namni akka isaan jiru. Nama dhiiraati bar gurbaan. Wallaahi nama gaariidha meediis mee namni akka isaan jiru. Har'aan tana waan inni irraa na baase miciyyoon tiyyee eega ganama haate. Huccuu idaa naa biti ijoollee irratti agartee. Huccuu idaa naa biti abalu kana bitate miciyyoon ashaa kana bitate miciyyoon faatee kana bitate jettee. Caaltuun faana kana bitatan kayyummaatiis naa bite kaye kaana sumaan ciisa bakka akkana jettee kun haamileen irraa cabee ture ganama kana inumaatu isiin dhufteeti inni dhufeeti rabbi haa kannuufi aboo rabbiin jajaa isaa isaaf haa kafalu mee dhiisi Naam, gaarraan wallaahi kana. Rabbi jazaa isaa kafalu. Akkasitti naaf Hedduu nama kanne. gaariidha. Akkasitti amma mana biraa jirti. Akkamitti? Bareeddu wallaahi bareeddu. Akkasiiti wanni inni siin jedhu laaqana gaarraa wajjin nyaannaa mana dhufta. Wajjin nyaannanii hin dhufa. Miciyyoo tiyyaas fideetiin dhufa. Micoo teetis fidiiti. Fideetiin dhufa. Wajjin nyaanna laaqana hin hafin gaa'ee. Hinaafu niin dhufa. Haati warraa keetii nagee Nagee qabdi, qabdi. lakkee. Fayyumaa miidiyoo Fayyaa. guyyaa lameen kana nagarree. Ilma jirti ati manuma keessa hojii qabdi. Akkasiimi. Nagee umaami. Nagee ati daa hin dabamee Taa'i kaamee xiqqoo taa'i amma Umaa si lakki. ibiddarrachi kaayee. Umaa. Mee xiqqishuma taa'i. Booda laaqana wajjin nyaanna. Taa'i sittiin dhufa micoo tiyyaas fideetiin. Taate. Ijoollee ollaa jammachi baate. Haaya. Sittiin dhufa gaamee deem. Hayyee. Malaayikaan khayri si haa ziyaartu. Amiin amiin. Aboo galatoomi rabbi si haa kannu gaa'e. Umaa. Hayyi uummata mooraarraa maallaqa guuruu jirtaa sa? Hundinuu amananii haa ijaani namurraa gure. Atii fi gurbaa dhamaa kanaa kan malee. Kam inni? Gurbaa dhamaa kana bushraa banan kana. Hajara ati mooraa teenya keessatti gaafatamtuu waan taate jecha silaa bar dura dursoodha atiitu kafaluu qabaa bar. Ani abbaan manaa kiyyaa dhufu jeeti homaa rakkoon hin jiru abbaan manaa dhufu lafa jira kiyyaa kabata keessa jira. Abbaa warra kiyyaa yennaa wayii na yaadachiifte. Haa boo. Amma bar baga ittiin sigeedhaaf hoggaaniin alfiya bira dhaqu abbaa warra keetii hedduu galateeffattee bar. Bar inni dhaqeetii kaa hoggayyuu guu karaa san dabruusa ooltee bultee jee isi tana hedduu iyyaafataa beektaa sanumaaf akkaneetti. Yaa boo san qofaa silaarraan tan inni na bira jiraachuu baate Haa. ayyaanni ayyaanaa walitti hin fakkaatu ijoollee tiyya huccuu idaa isaan naa bitee fi. Isi jaa. Hedduu galateeffattii bar. Haa hedduu beektan irraa dhiisaati maaluma garaa nama gubdaa Abdelqaadir hin ganama haadhatu waan odeessitu malee yoo takka faayidaan qabdu sa. Amma ati kanumaa faarte. Ganda hunda waliin geesse oduu anaafis takka naaf fituu qabda jechuu dirqama. Wahallee nyaatan malee wahallee dubbatanii jeegaa olli isaan. Akkasii mee? Laala amma ati naan rabsuun baddiniiti ta biraatiin siima ilmaatu har'aan tana waraabeessee dagalgala akkana yuusa jaanii haasawanii magaalaa guutuun. Ammas ta biraa fidde. Hiriira nagayaa bee jaanii dagalgala waraabeessee. Ayyaanaaf moo? Ayyaanaa miti. Mirgi keenya nuuf haa laallamuu mirgi keenya nuuf haa eeggamuu. Akkam jechuu? Nuti bineensa kamii gad jirra? Usaatunis baasa. Akkam mee? Yoo agartan bineensi maqaansa Leenci jedhamu maqaa isaatiin maqaa baankiidhaan moggaafame. Dhuga. Kopheen maqaa isaatiin moggaafame. Dhuga. Makiinaallee ni jirti ambassaa makiinaa. Inumaatu waan biraa dhiisiiti kaangaarroo jaaniiti ispoonjiidhaan hundaan maqaa bineensaatiin moggaafame. Ani isaanii gadiin jiraahi. Hin jiru dhuga baanta. Kanaafuu. Dhuga baanta. Tanaafuu dhaabbanni takka maqaa kiyyaan nama moggaasuu qabaa jee hiriira nagaa bee jaan bara. Ee dhugaa akka qaba inni waa hedduu gaafatee jira barana inumaa aruusni akka turitti dibichi ni qalamu korbeessaa fi hoolaa deebi'ee namni dhiiroo maal nyaadhaa jechuun jira. Amma tunis dhugumaati ammoo garuu dhaabbata gaafuun yookaan caatiis akkuma beeknutti kokobee jira kabaqiinaa jira waa hundarra jira dhiiroo inni dhaabbata kan filate duba. Dhaabbata teelee maqaa kiyyaan haa ta'u jaa. Kateelee moo? Ani hin beekne. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi dhuftee. Ee asirraa tureemi. Hai eessatti akka turte immoo? Geelee Alfiyaa biraan ture barra. Hai si bira gorteeti? Baga ittiin si ga'e jechuudhaafi akkasumatti illee egaa laaqana guyyaa irraan tana egaa namni wajjin yoo nyaatee irra bareeda jechuudhaafin dhaqee isii yaame kottu wajjin nyaannaan jeeni bara. Ati garuu maan gaafatin isii? Anis kaanii beeytaami mana keessaas kophaatii yaa dalagaa gamanaa gamas osumaan shaakalamu jiru bilbilallee bilbiluuf hin dhaqqabne meeniin bilbilaaf. Amma qaanyii ta'e gaasi dhufu teessi laaqana wajjin nyaachuudhaaf. Ay homaa hin yaadin niin araarfadha geeleetiyya. Oh, hello. Hello? Oh. Yaa dhaabbata khayrii? Maal dhaabbata khayrii jechaa oolta duruun dhufaniiti ibidda si gannaqani. Kasoommanaa si hanqatee ammas haqullaa kasiirtee fixxee ammas deebitee ammas hiruu deemta? Haqullaa maali? Ammas hin barbaada dafii kottu. Bakka dhufe maali natti hajamte? Amma kottu. Hafeenaa beekaaf kana qoricha sanaa qoraafi. Hai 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 hai. Hi! Achi naa dhaqee baga dhaqee haa. Raabiyaa. Aboo deeme gaa jaartiin na bilbileeti. Khayaaya. Mee atummaan bilbila keetiin bilbilii fi haa dhufiinsa sii gaafadhu mee. Hedduu turteemi? Turte. Niin dabalaa. Hello, assalaamu alaikum Alfiya. Nagayaami? Eid Mubarak gaa siifillee hin dawwalle. Amma Eliyaas bari si biraan dhaqee dhufe jee na himee laaqanaafillee akka si afeere na himeetiin si eegu jirraa bari hin dhiyaanne. Keessummaa si dhufe? Haaya bakka homaa rakkoo hin qabu. Haaya haaya boodaas baata. Nageetti Alfiya. Maal jette? Keessummaan na dhufe amma dhufuu hin danda'u boodaan as bahaa jette bakka nuti firraa laaqana nyaanne nyaatallee hedduun godhe homaa rakkoo hin qabu ugguu isiin dhuftees. Inni neeyitaaf akkas taanaan gaariidha. Hayyee jedhiisi suree. Taati. Amma immoo faraqaan tiyyaa. Hayyee. Akka achi ka'e. Inni kanas. Hayyee nyaadhu. Bismillaahi. Afaan hin kaayyatin. Afaan hin kaayyatin anaa si dursa. Anaa si dursa atillee. Galatoomii. Kabajamtuu haadha mana kiyyaa maal taate hoo? Maal taatee maali? Bilbilaan taa'insa na kutteetiin bar fiigaa dhufe maal Baga si dhufte mudate? baga dhufte baga dhufte. Maali? Afi keessa hin jiru ati mana alfiyaatirraa maal gootaa? Alfi bira yoon dhaqee yoon khayrii dalagadhee maal qaboo? Khayrii dalagadhee. Ee dhaqeetiin qaniin ayyaanaati ulaa isiidhaa isii cufattee teessu. Haa boo. Keetiin ulaa dhodhoheetiin maal waa taate jee masgidaa. Dhaabbata khayriiti ati dhaabbata khayrii. Sana caqasi gaa. Hayya. Haa jaramee na caqasi. Na ficcisiisan booda feetu lola. Maal gootaan deebiin si bira? Baar ee haasittiin jira na caqasi. Haa haase. Dhaqee ulaa dhodhohee ulaa si gizeen irraa bante mana sii keessa ilmoon seete sin jirtu isii qofaa jira. Ati maaluma achii gootaa maal achii ibaadamee raayin? Mee na caqasiin siin. Maalis caqasa? Ati ilmoo tana wajjin jaarsasii wajjin waliin qicattammoo moo ilmaan keeti? A'uuzu billahi. Naaf hin galle kaani yoo ilmoo mana keessaanii qabda beela ilmoo hin qabdu maal achii goota? Maaluma dubbii kanaa. Ati dhaabbata khayriiti moo? Ati jama'atul khayriyaa baanan sani moo? Samiira, Higa ati tasgabbaa'i. Dhaabbata khayriiti moo ati maal gootaa jeeba. Mee Rabbi sodaadhu tasgabbaa. Amma rakkoo isii namni biraa hin beeku si qofaaf beekaa sitti rafne na harkaan harkaan laa booddee na dhoysa. Dubbiin amma dhokottee teessu guyyaa baruu ni baati. Jaartii tana dheengadduma jaarsi irraa du'ee. Du'ee narraa ajjeese Rabbi irraa fuudhaa Duuba ni gargaarra kaa duuba gargaaruun dirqama keenyaa. Ni gargaarra. Maal gargaarra? Ati gargaaruuf dura maaltu ati saayisii dhaalu fee taasa? Maaliin dhaala? Maal gosa duba Ati maal lattaateetiin isii karaa kana dabartu alfiyaa dhukkubsate ijoolleen maal ta'e baatii soomanaa dandeessee galgaluu achi dhaqxee isaan ziyaartu malee hin bultu. Higa maali ati? Maal qaboo kun amma barkeerumaan dalagadhe. Akkasitti itti aantee iidee soomanaa akkasumatti waan feete gootee akkasumatti wal lollee bikka sadarkaa hiikaa geenye bultiin teenya tun jira. Dubbuma tanaa Ammas deebitee maal inni achi gootuu maal achi badda? Khayriidhaan dalagadha haa maal? Sababa khayrii namni quba qabne moo? Ati maal qabda? An dalagaa Rabbiin dalagaa jeen dalagu jira. Akkasii? Haa gargaaruun qaba dirqama kiyya. Laal waan biraan barbaadu yookaan ana yookaan isii ayyaanuma kanattu. Waan foon kana na nyaadhu. Ay foon nama gabbisaa ja'anii an gabbachuun fadhu. Foon nama gabbisaa nyuu ja'a. Akkas ja'an amma niin dhagee an gabbachuun fadhu saniifuu foon hin nyaadhu. Duuba akkas taanaan foon maaliif korbeessi akka qalamu gootu? Ati fiqaa. Lakkee ana qofa sun taane atis na wajjin nyaachuu qabda. Keessattuu bar foon dhalaa waan godhu bar nama wayyeessa malee naa nyaadhu hodhu. Ayyee. Bar takka ati nama gargaartee hin beektu nama rakkate. Lakkisan barra waan biraati waanuma beekame barsan. Duuba kun anaa fi isii maaltu waliif fide isii gargaaruufin mana isii ulaa cufattee teessu garraaniin dhodhoo gizeen laalu gargaaree bakka maali hoo waan dirqama Rabbiin nurra kaa'ee miti. Haaya Tanumaa si lolchiisee bultii teenya haa jennu bara waan biraan jenne ani tuni addunyaarra ni jiraamisa. Jiraattu ni jirti. Hinduu nee miti. Laal jaartii teeti moo dalayyuu teetan. Jaarti. Duboo jaartii tana bargaa waan fadhan godhanii wal mari'ataniiti yaa bookunoo barhaa jiraatiin akkana godhuu deema waan akkanaati jiretti osoo naan mari'atte an dila kana maaf hin siddanfa oggoon ati waan feete gootee nama biraarraa oduu dhagee maal finnaarre. Bar waan fuuldura godhamuu fi waan gisee hatattamaan godhamu takkaa miti kun waan hatattamaan godhamuu qabu kanaan dhufee si mari'adheetiin itti deebi'a garaan na dadhabeetumaan gisee san godhe yoo waan fuulduraaf godhu ta'e siin hin mari'an kun amma gisuma masgiidaa bu'uun itti maqe. Itti maqeeti gisee sammee waan hin qabuun hin gargaaree biraa deeme akkamigaa dubbiin tun. Ani beekuu qaba waan hundaafuu. Bar beekuu qabaattuu waan hatattamaati. Laalamma khayrii hin jibbinen khayrii waanuma jirtu dhugaa jaarsirraa du'e jira wanni baynu ni jira ammoo yatiimaa ijoolleen dhugaa gargaaramuu qabdi akka amantii teenyaattis waan Rabbi jaalataa waan namni jaalataati waan fudhatamu qabu. Ammoo haa ta'u haa jara kanaafin ka'ee ani waan baasaa buusii ati baaftu san beekuun qabaa. Asoo namni hin beekne na boodaa gootee dhaga'uun qabu dhifillee. Malee akkana biraan jiru. Ati onni narraa yaadde hinaaffaa kana biraati hinaafullee haqaan qabaa beektaa. Allah way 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 way. Yaaboo. Bushuraadhaan saa bushuraan. Sagalee bushuraati. Irra deeman yaaboo. Mee asbaa. Maal taate naan jetta? Maal taate? Maal taate? Ni beeytanii. Maaltu suuqate boo? Ni beeytanii. Amma naa galtee bas dubbiin ta'e. Guyyaan irraa ayyaana hobxummaan na dhagahame jechuu keetii miti. Hobxummaa namni dilliin kun mooraa kana keessa osoo jirtu akkamitti hobxummaan na dhagahamti? Fuudhi jennee si dadhabneemi. Sani miti. Duuba maali haa? Waan jiru moo? Seen ilaali. Seen ilaali. Mana keessa. Maala. Maali hantuuta du'e moo bashoo du'e? Hantuuta. Maali maaltu kana godhe? Dalagaa jaartii teeti. Eegaan waanuma gartee murteessinee warri mooraa ni taajee yaadee. Sagaleen tun sagalee Eliyaas Kiyyaatiin saa. Ni dhufeessa?